dawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa qaanqee shoo guyyaarraa isiniif fudhadheedhuuf shamarree Oromooti. Anna Addaamu sooshaal miidiyaa tiktookii feesbuukii irratti baay'een keessan ni beekta. Anna Addaamu gara waltajjiitti nuuf qottu harka walitti rukachaa naas macha yooyya akkam nagaa keetii taa'e. Hanna baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Nagaa keetii. Oromoon gaafa mammaaku dubartiin hammam yoo dheeratte iyyuu dhiira caaltuu dha. Dursuutti gaafa si ilaalu dheeraa natti fakkaata. Dhaggeeffattoota keenyaa egaa shamarreen har'a of cinaa isiniif qabu kun Hanna Addaamuuti. Moodelistiidha. Akkasumas immoo meekaap aartistiidha. Hojiin ishee baay'eedha. Ishee dhumarraa dhageenya. Hanni biyuutii akaadaamii magaalaa eessatti hojjechaa jirti? Ammaaf magaalaa Finfinneedhaaf magaalaa Naqamtee irratti dhaabbatumaan hojjechaa jirra. Finfinnee iddoo kam? Finfinneedha naannaa Askoo. Naannaa Askoo? Finfinnee irraa Askoon? Of course. Asii hoo naannoo 22 kanas qabdan? Naannoo 22 irraas qabna. Moor ijoollee keenyatti dhiyaachuuf jennee ammamoo gara Askoo irratti biraanchii bannee jirra. Biraanchii Askoo irraas qabda. Kabira Ambootti isin barsiisa tokko ta'ee himte. Naannaa Oromiyaa hunduma isaaniirra iddoo kana jennee dhaabnu jiru. Iddoo hundumaarra beeksisa hojjechaa jirra. Deemnee ma barsiisuudhaaf karoora keessa jirra kan qabu. Ati yeroo deemtu guyyaa meeqafaatiif dhattee barsiista? Guyyoota 15 torban lamaaf hin deema. Torban lamaaf magaalaa tokkotti dhattee barsiisa. Magaalaa tokko nan naqaa. Akkuma koorsii kennu irratti immoo daddabalachuu nan danda'a. Barumsa gosa lama fuudhee naqe. Isa tokkoof torban lama, isa tokkoof torban lama kenne. Dhaabbata kun erga hundaa'e mamtee? Dhiyoodha dhugaa dubbachuudhaaf. Baay'ee dhiyoodha erga hundaa'e. Waggaa lama sadii? Noo. Waggaa hin goone. Waggaa hin goone. Dhaabbata kana akkamittiin dhaabuudhaaf karoorfatte? Kaayyoon kee maal ture? Dhaabbati kana gaafan kaayyoo karoorsee ka'u jalqaban mana barnootaa intarnaashinaalii ta'etti hin baradhe. Barnooti laatamu hedduu tokko sitti tola. Kwaalitiin jiru akkaataa isaan barumsa si laatanii beekumsa nuun beekna jennee yaannullee amma nuun hin beeknu jennee yaannutti kan isaan laatan. So gaafan kana ilaalu ijoolleen baratan achi keessaa immoo anuma ture kan ijoollee keenya keessaa nan quuqaman ture. Maaliif barnoota akkasii ijoollee keenyaaf hin laatamu dheeyyaadha. Garuu gatiinsaa iddoo cimaadha. Anillee gaafa hin baradhe gara birrii 60,000 wayiin baasee baradhe. Barnootuma gosa tokkoo jechuudha. Yeroo meeqa baradhe? Ji'a tokkoof. Kan ji'a tokkoo 64,000 kaffalee baradhe. Afaan Oromootiin barsiista? Amma afaan Oromootiin laannayyee. Afaan Oromoo kana atumtiyyuu magaalaa Finfinnee dhalattee guddattee afaan Oromootiin barsiista? Of course. Ati afaan Oromootiin baratteetta jalqaba? Tasuma afaan Oromoodhaan carraa barachuun argan waldaamatti akkasumatti abbaa caadaa barachuurraan kan hafe qubee siyaaliin ofii kootiin afaan immoo maatiin irraa dhadhagawan malee carraa afaan Oromoon barachuun argan. Dhaloonni keessa Madaanalami? Madaanalami warada sumatti. Magaalaa Finfinnee keessatti dhalattee guddattee afaan Oromootiin utuu hin barin afaan Oromootiin barsiista. Kuni maatii dhumarraati moo haadhaaf abbaa keetiirraa moo jabinuma keetti? Haadhaaf abbaan koo nu barsiisuu isaanii akka jabina tokkotti ni ilaalan akka dirqama keenyaatti malee. So anis sanaan barsiisuu sanaan uummata koof geessisuun akka waan feevarii tokko uummataaf godhe itti yaadu akkuma dirqama koo tokko ba'etti malee. Dhaabbati Haanni Biyuutii Akaadaamii kun akka Oromootti kan jalqabaati? Kan jalqabaati. Yeroo jalqabaaf afaan keenyaan akkasumas haala piroofeeshinaalii ta'een akkasumas immoo intarnaashinaalii mana barnootaa ta'e. Yeroo jalqabaaf kan hundaa'e. Erga hundeessitee kan hawaasa keenya biratti hammam fudhatee argatte hammam itti gammadde akkamittiin sisimatan? Hawaasi keenya yeroo jalqaba naannaan jalqaba xinnoo ishee waan amantii wajjin ol qabachiisuun kun jira ture. Luminaatiidha akkas yeroo jedhee itti agarsiisuu danda'een jira. Amma akkaataa namni itti simatee akkaataa namni itti na jaallatu shamarranis dhiirota keessa baay'ee kan sitti toludha. Hundumti isaanii kabaja naaf qabu hojii koollee naaf kabaju baay'een isaanii. Dhugumatti waan kana sumatu hundeessee sumatu hojjetaa yeroo baay'ee gaafasii ilaalu atumtiyyuu dargaggeettiidha. Waan kana tiktookii irrattis baay'ee argaan ture. Yeroo itti magaalaa adda addaa deemtee afeerraa gootee qottaa baradhaa jettu. Waasii booda jedhamoo sumatu godhaa jira wanta kana? Dhugaa dubbachuuf qofaa koo waan siin jedhu hin jiru. Maaliifii hojjetootinaa wajjin hojjetan mataan isaaniiyyuu hundeessaadha jedheen yaadaan. Hojjetoota gara 8 qaba waliigalatti. Isaan na gargaaru. Lafan Finfinnee hin jirretti akka hin jirutti taa'anii naaf hojjetu. Lafanii iddoo biraa deemuttis hojiin koo waan itti badu hin jiru. Hojiin koo hojii isaanii godhanii namoota na hojjetan hedduun qaba. Carraa kanaan na galatoomaa jechuun barbaada. Galatoomaa isin jettaniini. Meegaa dhaabbatni kee kun gara fuula duraatti mul'anni isaa maali? Gara fuula duraatti dhaabbati kuni ijoollee Oromoo
dandeetti tu qabani fedha tu qabani maqaa financialidhaan barachuu kan hin dandeenye hedduu jira. Hojii makana keessa illee ta'anii itoo hojjechuu danda'anii more professional haala ta'een hojjechuu itoo barbaadanii kan danda'u dhiisantu jira. Isaaniif iddoo isaan jiranitti deemuudhaan gatii baay'ee madaalaa ta'een gaafani biyyarra deemee barsiisu nama baay'ee waan garshii guddaa gaafadhu itti fakkaata. Maaliif hojiin keenya maateriyaaliin ati bittu gatiin isaanii guguddaadha. Tokko tiraanispoortiin asii baatee achi deemtu jira. Hoteela qabachuu dandeessa. Isa faayaa deena itti fakkaata. Tasuma ituun waan tokkoon buufatanii barsiisaanii uummata jiranii ammas illee bal'isuudha karoorri koonni cimaa. Magaalaa Finfinneetti akkas timeedha. 1200 dhabatta. So addanuma magaalaa Finfinneetti illee gatiinsaa baay'ee kan gatii baay'ee akka kana cimaan taanee gati gadi bu'aadhaan kanan barumsa kennaa jiru. Garuu lafa namoonni dhufanii barachuu barbaadan shamarran keenya teessoon kee eessatti arguu danda'u dhaabbaticha? Finfinnee keessatti teessoon koo 22dha. Naannaa kaapitaal hoteelitti na argatu. Lammaffaa immoo Askoo situ dhuftanii Askoo Mannaariyaa fuuldura xiqur Abbaa Hintsaarratti Hooqii 4ffaa Haniibita Karaamii guddaadhaan taappeellaan isaa mul'ata. Anytime na argatu. Yoo bilbilan illee bilbilli koo karaa sooshaal miidiyaadhaan paabliikii jira waan ta'eef achiinis na argachuu danda'u. Amma onatti Najjoon moo deemte barsiiseetta? Abdush Najjoon si dhibu. Naqa ergan of beekee booddee Najjoo naqa tokkoon deemee argee. Achi jiran harmeef abbeen. Haadhi koo sabbaan koos namoota Najjoodha. Malee ati namoota. Dhaqeera ergan of beekee isaan naqeen siin jedha. Moorituun naqee garuu Najjoollee deemee ilaale. Agaa itoo mana amma humna kootii biyya koo sappoortu godhee baay'ee natti tola. Yeroo baay'ee naqamtee dhumaa fi hamboon argatan. Naqamteef hamboon piroomooshiniidha. Ijoollee baay'ee jiraachis. Ijoollee dargaggoota hedduutu jira. Fedha qabanii kanaaf irra deddeebi'ee dhaqaa jira malee bakka hundumaarra waliin geessaan jira. Ammayyuu magaalaa Iluu Abbaa Booraa irratti galmeerran jira. Iddoo makaan illee akka kana shooftuu faas. Sagantaa tokko immoo torban har'a qabdaa jechuudha geen jira. Mee waa'ee sagantaa sanaa daawwattoota keenyaaf otoo ibsite? Tole torban lamaan har'aa sagantaa guddaan qaba. Akkuma amma hafteen isiniif ibse Haniibita Akkaadaamiin magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromootiin kan jalqabaadha. Gaafa hundaa'u ijoolleen keenya afaan isaaniin dandeettii isaanii agarsiifatanii akkasaan piroofeeshinaal ta'an ba'anii kan hundaa'edha. Lammaffaa immoo magaalaa Finfinneen alatti irree iddoo hundumaa magaalaa Naqqamtee, magaalaa Amboo, naannaa Oromiyaa hedduurra deemnee barsiisaati kan jirru. Uummati ammatee kana quba qaba. So mana barumsaa kana ijoolleen Oromoo akkasumas uummati Oromoo abbootiin qabeenyaallee nabukkee dhaabbatanii fiicharii koo kana akkasaan na jajjabeessaniif akkan iddoo guddaadhaan ga'ee akkuma baradhe intarnaashinaalii sanatti intarnaashinaaliidhaan uummata koo iddoo guddaadhaan geessisutti jedheen haala sagantaa eebbaa qopheesseen jira. Kakumaammee hoteelitti gaafa 19 akka biyya keenya gaafa 27 akka biyya Awurooppaatti immoodha sagantaan koo. So gaafa isaan irratti na argitan naaf argamtanii na jajjabeessaa isiniin jechuu barbaada. Afeerraa koo carraa kanaan uummata Oromoo hundumaaf godheen jira. Sanbat duraa torban akka har'aati. Sanbat duraa irraa sa'aatii 8 oola. Sa'aatii 8. Kakumaammee hoteeli. Kanaafi daawwattoota keenyaa warri nu daawwachaa jirtanii irraa nafina isiniin jenna. Haanni biyyuutii akkaadaamiin eebba qabaa. Isin affeertee jirti. Shamarran keenya hojii gaggaarii irratti hirmaachaa jiran jajjabeessuun dirqama keenya. Ijoolleen keenya baay'een hojii hojjechuu irraa xiqqoosee dudduubattafu warra akka kana immoo hojjetanii bu'aa buusaa jiran ijoollee durbaa keenya dhiiras dargaggeessas qeerroo keenya qarree keenya jajjabeessuun dirqamannu irra jira waan ta'eefi sagantaa gabaabduu har'a iseedhaaf hin gogoonee sagantaa lama irratti finne kanaaf irraa nafinaa jennee isin waamna torban akka har'aa. Sanbat duraa sa'aatii 8 irratti Kakumaammeetti isin eeddi. Ergaa xumuraa qabdaa? Nuun keessaan iyyuu isin hin eegaa ergaan koo. Baay'ee si galateeffannaa Aannaa Addaamuu guyyaa har'aa asitti argamtee ergaa gabaabduu daawwattoota keenyaaf hawaasa keenya biraan ga'uu keetiif guddoo galatoomii daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaaf sagantaa guyyaa har'aa isiniif fudhannee dhufne asuma irratti golabnee jirra. YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuun dagatina torban ergaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa waaqayyoon nuuf jiraadha. Kanneen biyya keessaa biyya alaa bilbiltanii barreessitanii nuti jabeessaa jirtan galata guddaa isiniif qabna. Sagantaa keenya ispoonsara gochuun daldala keessan beeksifachuu kan barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbila. Sagantaa keenya irratti hirmaachuu barbaadan kanaan nu bilbilaa isiniin jenna. Yeroo gaarii qabaadha. Eebbifama.